Aye kabajamtoota YouTube keenya kun urjii HDT. Amma turtii keenyatti nu faana turan affeerra keenya. Qalbiin too barana. Bara keessummaan tokko isiniif kan qabadhee dhufe waa'ee buufata keenya buufata konkolaataa godina Baalee magaalaa Roobeetti argamnee jirra. Amma turtii keenyatti nu faana turan affeerra keenya. Tole obbo Duulaa maqaan keessan mee hagaa kakayyutti nu dhaha. Maqaan kiyya Saayitaa Gabbuufaa Gammadaa Daraasuu jedhama. Kan jiraatudha magaalaa Roobeetti. Magaalaa Roobee kana keessatti mannaara haaraw. Bifa kanaan kun waan biyya alaa jiru na fakkaata. Sokoomee kana baafadde irratti tolaa yoo irra deemurra. Kanaafuu kuni waan biyya alaa jiru namatti fakkaata. Jijjiiramni akkanaan biyya keenya keessatti hin dhufa jennee yaadnee hin turre. Nuyi miti abbootiin kennaa iyyaa. Haa ta'u garuu rabbii waan fe'u olii gadi garagalcha. Jijjiirama amma dhufe haarawa kana keessatti biyyattii teenya keessatti mootummaan Oromoo yeroo bulchu keessatti jijjiiramni akkanaan qabu waan nu gammachiise kana hin jenne. Tole ka gurguruu duwida kennaa mootummaa kennaa kenna. Tole ka buufanni konkolaachisaa kuni bara meeqa hojjetamee bara kam keessatti akka inni dhumachaa jiru? Bara 2012 jalqabamee bara 2013 dhumarratti kunoo bara 14ffaa jechuudha ji'a lamatti hafee kanarratti dhumate waggaa lama keessa dhumate jechuudha bakka gahuumatti waggaa lama keessatti jechuudha. Waggaa lama keessatti dhumate. Ayyee tole hordoftoota chaanaalii keenya akka daawwachaa jirtan share subscribe like nuuf gochuu hin dagatinaa kun affeerra keenya jecha. Ammallee qophiin keenya akkuma fufetti jirra turtii gaariin siniin jedha. Tole obbo Duulaa bakkeen amma argaa jirru kuni isa fuullee keenya jiru kuni maal jedhama amma barruun kuni bakka deemsa lukaa namaati. Bakki ammoo ifaan irra dhadhaabatu kun bakka duubaan jiru kuniin bakka makiinaan itti dhaabatu maqoomaa jedhama. Fillafiitiin agartu kuniin ammoo biiroo waajjira mootummoonni keessatti dalagan bakkoota uummata keenya alaa dhufutti simatanii fi iddoo buufata shaanxaa kaayatan addaan jira. Inni gubbaa kun ammoo sheediidha. Bakka dargaggoon keenya magaalaa Roobee itti gurmaa'ee jijjiirama itti fidu bakka itti guddatan jechuudha. Suuqa adda addaa itti banatan. Kaaffeen jira. Baankiin jira. Baankiidhaan hunduu as keessaa bootaa qaban. Uummanni keenya ammaan booda hattuun hin saaxilamu. Bareedduu Baalee keessa kasi koomandoo kan baadiyoo anuusi yaadeen dhufee biyya jaalaloo anuusi yaadeen dhufee biyya jaalaloo bareedduu Baalee keessa kasi koomandoo kan baadiyoo anuusi yaadeen dhufee biyya jaalaloo anuusi yaadeen dhufee biyya jaalaloo. Dawala bubuwa he bosonu keessa galaa bosonu keessa galaa kulee bareeda tanaa he akkamiin obse galaa naatirraan bubbisaa he wata bajjin baranaa jaalatti jaalallumaa he tan baranaa.